Yaa Rabbi gaa namaa taasisaan sumaa yaa Rabbii kiyya gaa ilmaan kiyya kanallee carraa malee yaa Rabbii kiyya carraa naa tolche. Yaa Rabbii kiyya kashlabballee narraan godhin. Bakka inni itti deemeen hin baradha joo kanallee haqubsumaa naa godhe yaa Rabbii kiyya gaa yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii kiyya gaa isumarratti hin dhiifadha. Akkan itti guddisus gaaluma beektaa yaa Rabbii kiyya gaa bu'a. Ilmaan kiyya kana bakkaan naa gaasumaa yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi. Kamaa ta'uu yeesi kamaa ta'uu. Salaam alaikum, umma. Waalaikum salaam. Baay'ee ijoolleen saayibanii yaate maal jedhan tun ijoolleen barattoota sun dhiyaate akkama jedhan. Waa ilmoo tiyya duuba amma kota galmaa isiniin jaani isin jaamanii. Galmaa jedhan ijoolleen kalee deemtee bara kalee aan hundi isaanii duubatti na feeree maal. Duuba ilmoo tiyya dura maa natti hin himirree akkan silaa sinqillee sii qopheessu natti hin himanne mee akkamiin taaree. Bara manaa waliin natti mangaan bakka akkan deemu ree mana kan maallaqa qabdura. Waa ilmoo tiyya kumaan qabu ree majimaan silaalin gurguradhe ji'a kunno kan cabbiin dhootana narraa adamti hin agarre. Sanii fuuree amma kee 300 sii barbaadu namarra. 300 ree maayii 300 maal laa godhan 300 godhu maayii 300 maal namni tadda jima moo jireenya qaalii kanan beektu. Wayi duuba nuti gaa qarshuma 30 faan nuu gaa sanirra dhaabbadheetiin 300 baandii 300 sii kannuu jaa miti. Maayyee hin fedhun qarshii 2000 ijoolleen kunoo qarshii 5000 yaadee an ammoo 2000 naa laale 2000 amma naa laale. Ilmoo tiyya gaa deemtee ittiin galmooytullee gaa 500 deemeetiin sii barbaadee sii kana. 500 naan ga'umaa naa laale qarshii 2000 achiin hin barbaadu bakka. Duuba 2000 ilmoo naa tiyya takki muriiti kottu naa hojii gattaa dalagi gaa. Qaraatii itti muramu. Maayii barumsa muru barumsa ijoollee akkamitti muraree isaa nama diinee akkamitti muruu danda'a. Duuba ilmoo tiyya naa jaaltu kun laal waan takka firaasha kanaa kan inni hin bitatin waa takka akkan akkan itti bulu kan hin beektu sinaafillee rifattu takka illee. Baqa akka hin deemne dhuma amma keetiin baqa hin Amma fedhan. bakka qarshii 500 illee taatu deemeetiin magaalaa bee mijiyyoo fira kiyyaa san bira dhaqeetiin gizee irraa ishumarraa hin fudhadhaa 500 san fidee sii kana bakka. Ani hin barbaadu, qarshii 2000 tti na laaluu. Qoftoo geeffadhu. 500 san fideeti sii. 2000 na laalin karaa gabaabaa baqa. Wayii duubaati haya mee meen hin barbaadaa qoy gara buman qaba. Rabbiin kiyya waa wanni nan godhuuti mee. Ifirraa ka'eetiin gamee mucaa kanatti illee mee haa bu'a. Mudhiin tunallee waan daleetu qoomee akkatti firraa godhe. Sabbata kiyya kanatti hidhadhee tanan karaa magaalaa kana si qoodha. Salaatallee rifeetuma salaatallee rifeetuma salaata. Yaaboo magaalaa tanan bee dhufaati. Hulaa tiyya san illee naan lallaala hayaa. Hulaa tiyya san tokko narraan banin. Yaa maama kiyya assalaamu alaikum. Yaa maama kiyya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ay haadha boonaa maal ajamtan? Yaa boo har'a xiqqisho rakkadheetu manin rakkina tokkootu natti dhaabbateeti yaa ilmoo tiyya gaa'isuma isinuma malee nama biraan beeku. Sanumaaf rakkina kiyya kanan sitti madda jeetin dhufe. Yaa boo tamaariin takka nee eegalamte si dhugamoo maali? Galmee baanta? Eh. Galmeen bar karaa xumuraa achi deemtee jirti bar xumuramuuf ammaan tana. Amma moo? Ee xumuramuu deemti galmeen. Ilmoon tiyya idoon tanaaf akkatti lubbuma dhuftee aartee kutti yaa boo. Boonadha? Eh. Hin geenyeen jaangaa nuti warra hin baratin kana ni beektaa mitiire. Silaa if dura natti hime waan daftaraa kajaan sani silaan hin qopheessaafi hin qopheessineefi yaa bogaa xiqqisoo waa si bira harkadha. Yaaboo ani illee torbaa kana keessa meeshaa bubuuse maallaqa waa dila sanillee waan qabu. Haa akkam jeeti gaamee xiqqishaan qarshii taatu naalaan waan 2000 naan jee ilmoon tiyya suni amma waanuma qarshii 1000 illee taatu mee naa barbaadullee namarraa illee fuutu gaa isin malee nama biraa hin beeku jechumaaf isinitti dhufe. Yoon fiddaree silaa ummaa fi abbaan kiyyallee akka nan dhageenye hin barbaade. Yoo naa fiddaree maallaqa. Amma maallaqa kana gaa har'a guyyaan kamisaa gori jimmataa saftiin magaalaa ilmoo reettii takka nin qaba. Sanuman gurguraa fi silaa duraan jiman gurguradhu tokkollee nin qaba. Sanillee gurgura amma rahuma san gurgureetiin si fida 1000 sanaa kana. Hayyee gaa gisee fiddu ummaa tiyyaaf abbaa kiyya hin garsiisin nan dhiisaniiti. Anumatti fidi bakka siif ilaala maallaqa. Hayyee aboo dhiisi gaa nuu waa ittiin himu fideetuman sitti kannaaf yaa ijoolleen illee erguwaa. Hayyee gaa. Yaa wada'uma si godhaa akkana furte kanatti gaa rabbi si haa furu haa. Amiin amiin. Akkana furte kanatti Hayyee. rabbi si haa Gisuma furu. fiddu bakka isaaniitiin fidini anumatti kan gisuma fiddu bicha. Hayyee hayyee mi'aawu. Sila akkamatti mee sabbata kiyya kana keessa gad oofaadheetini. يا ربي الحمد لله رب العالمين يا ابو جولي تنلين تبوبار اجل كنت مرة خلال لنا راتتريني mucaan kiyya tokko eessuma kute yaa rabbii yaa rabbi natti fidi tafi karaa mara boona boonaa kiyya Maal jetta ayyoo? yaa amma magaalaa dhufe gaaluma kiyya Naa gartee? yaa waan hin argeetu gaaluma tiyya si maalleeniin si qaqqaalee barin beeku si bakka meeqa dhageetu Aboo maayyoo kana jeen gaafa amma ijoolleen. gaalumaan arge gaayi kanuma sii fide kana ga numallee Meeqa silaa meeqa naa gartee? yaa ilmoo tiyya mee kuni gaa nutti dilaa beektaa gizee meeqa amata baranaa nuti gaanu baasa. Yaa bakka bakka ammaa nagaa nagaa bakka rakkoon qabu ati gaa uniforms ganaa asirraa fute bitannaa waameen godhan dhabammaa bara asirraa mana kiraa hundi kana irraa kafalaa bara tanaafuu. Tiyya kun amma amata guutuu sin amata guutuu. Amata guutuu? Ni gaafadhu. Ummaa jireenya hin beektu? Haay. Kana iddoon khasaaraa adda. Torbaan naa tokko bakka uniformii keessa ofanetti hundumaa bakka nan dhufa. Amma duuba daftee natti ni dhufta. Xiqqoo bakka caqasiitti hin dhufa amma uniformii bitanne. Waan bara amata guutuu gaadiyee dhufe ilmoo tiyya kottu taa'ame xiqqishoo marqaa sii godhu marqaa mishingaa keenya sun bareedaadha. Bakka adis baay'ee sotannoon ni jira. Amma beelan qabu beelan qabu bakka adis manuma caalaa haadhaa nyaannee jechaa bakka. Wayyaa ilmoo tiyya amma gaa beelaan si gallakkisuu gaa maallaqa kukkusadhuuti. Ayyee bakka. Yaaboo silaa xiqqishoo marqaa sii godhu jennaan dittee ganan salaatuu deema gaama kunno guyyaa guutuu deemaa fin oole. Bakka rakkoon qabu ummaa bakka nagaan jiraadha bakka. Hayyee ilmoo tiyya gaana jalaan badini. Haa ni dhufna. Illee siif hin fida. Haya haya. Bakka amma saaba kiyyaa waliitiin gaafa fakkaa ittiin jedhu kana ummaan si amata naan jettiisi. Ama guyyaa lamatti dhukkeerraa kaasin wanni godhu qaba nan dabalaaf itti dhiisa. Hello. Eessa jirta kun? Kootu bakka anillee qophaa'e kootu bakka. Haa dafii amma manuma keenya duuban jira. Ee amma manarraa bee. Haa dafii koo bakka. Haa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Awa nagaa? Fayyaa? Nagana? Akkamii? Obboyte? Obboyte amma baafatu figa ara irraa nyino. Ayyee ayyee akkamii waa argatee jira? Ati argadhe laki alhamdulillah. Meeqa Ati gaa yeroo maatiin dhabeete gadi jirti gaa taatan ni beekami. Meeqa argate yaa ta'u? Alhamdulillah 500 kan inni fi daga akka ta'e sanu. 500. Ee faa Saayii biyya 500 maal si godhamu keessatti? Maal jechuudha gaa? Oo rakkoo Jechuun Amma qarshii 2000 guyyoo guyyaa sadii afur naagee malee haala Abboon abbaa kan isaan rakkataniif kanaaf baay'een kananii 500 ol demee dhibba guyyaa guyyaa dhibba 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 yoo demee waan itti godha. Liqee taasise bakka firnaa tokko jedhanii ati malee maaltu naan ga'e qarshii ittiin fudhannee zanaatti jechuudha malee si baay'ee ta'e. Bara magaalaa yaanaaf barreessa biyya. Akkasii saabla kan jiru hawa nyaata hin qabne naaf rakkatti dandee barbaadee naaf hin deemni 500 nuti guddina nyaata akka yaada jettan. Haa ta'u fakkaatee rakkatuun kee oolu. Haa ta'u ni oolu sila. An qarshii 2000 fudhan. 2000. 2000 fudhan. Akkasiiti boo maal rakkoon qabuuti maal goona.